Iftaan taanii hojjedhaa. Procrastination jedhaniin afaan Faranjiitti, afaan Oromootti talisummaa. Arraan godha, boruun godha, iftaaniin godha je'eetuma murtii silaa bara haaree irratti ifiinii jijjiira je'ee katabatee lafa kaa'e san hunda takka illeen hin jirtu. Takka irra hedduu hiriyaan kiyya tokko maal natti hime, foon cooma nyaachuu dhiisuun barbaadaa je'e, yoo amata haaree irratti tana murteeffate. Haaya, dhiiftee jennaan, mee qooy xiqqo nyaadhee, arra keessummaan na dhufe, isaanii wajjiiniin waan bakka nyaata gartee foon jiraa kana nyaachuu bare, isaan akkamittiin isaan dhiisee, isaan hogguu nyaatan maal naan ja'anii? Laal, akkatti murtii isaa dabsu laala. Ilmi namaa kun namaa jechaan nyaadhee siin ja'a. Namaa jecha if miidhee jechuudha bar. Haaya, arra namaa jecha nyaate, borumti yoo jennaan namaan na dhufuu deema mana kiyya sanitti, yoon akkasitti itti qopheessuu baadhe namni natti hin dhufuu ja'a. Wahuma ilmi namaaf itti himu tana dhagayaa. Hogguunii fi murtii tee bakkaan gahuu dadhabde, sababa ifiin shawwaddu hedduu tokko lafa guutta. Akka barataan hogguunii fi murteessee gad taa'ee qo'atee waan san sirritti axanna'ee 100% fide maal godha? Yes, an bar barnoota jabaa durattuu bar ja'a. Gaafa ammoo murtii isaa ta silaa itti qayyabachuu qabu, sagantaa qayyabannaa isaa yookaa itti axanna'u san dhiiseeti dhaqee X hedduu fide yookaa barnoonni isaan gad bu'a. An durattuu niin beekaa bar, barsiisaan kun nan jaalatu ja'a. Murtii isaa san irra deebi'ee dhugaa ifii himuu irra nama komata jechuu. Irra hedduun namaa, an duraanuu barsiisaan kun nan fedhu. An hogguun akkanuma irratti arge qaamni kiyyaa'uu nan fedhu. Akka inni itti barsiisus ka beekuun see'uu ja'a. Dadhabina isaa murtii mataa isaa sirreessuu odoo qabuun nama quba laata. Namni waa murteessu tokko nama quba laatu, obboleeyyan kiyya. Jijjiiramuufis, guddachuufis, bakka fedhu gahuudhaafis murtii akkaa gara qabdu ta tasgabbaawanii murteessaniituutu bakka feenuun nama gaha. Gaafa murtii akkaa gara hin qabne murteessinee of qola taanee namuma quba laannee namaaf murteesseef wahayyuu murteessinu taate hoo, abaluutu akkana tahe, maarreetu akkana tahe, maarreetu akkana, bakka sababuma ofitti himaa oolu tuni dadhabina murtiiti jedhama. Murtii teenya irra deebinee irra deddeebinee haa laallu, waan takkatti fiinxaan gahuu dura jechuudha. Tanaafuu hogguu murteessitan qaceelloon murteessaa. Ammaas waan murteessitan keessa takka tanarraa hin daganne taniin isinitti himuu fida. Waan qabatamaan jijjiiruu dandeessan irra murteessaa. Irra hedduun namaa waan qabatamuu hin dandeenye irra murteessa. Wanni qabatamuu hin dandeenye murtiif nama dhibdi. Waan jijjiiruu dandeessan, waan qabachuu dandeessan, waan madaallii irra kaa'uu dandeessan jechuudha. Fakkeenyaaf, ganama hogguun hirriibaa ka'e bishaan kubbaayyaa kana tokko dhuguu jechuu. Argitanii, tokkoffaa murtiidha. Bishaan dhuguun qaba. Hagam takkaan madaalta? Madaallii qabaachuu qabdi ammaas murtii. Murtiin madaallii hin qabne eessayyuu nama geessa. Kubbaayyaa tokko ganama dura hogguun hirriibaa ka'e fayyaa tiyyaaf dhuguun qabaa. Akkami jechuudha? Murtiin bishaan dhuguun qabaa murteesse, hagamiin dhuguu qaba? Ni madaalama. Ee, kubbaayya takkaan dhuguu qaba. Yoo arkitanii akka deebistu, ganama hogguun hirriiba irraa ka'e. Arkitanii, ganama hogguun hirriiba irraa ka'e kubbaayyaa tokko bishaan dhuguu qaba. Murtii hin ulfaanne, ta qabatama qabdu, ta dhugaa qabdu jechuudha. Akkasitti yoo murtii teessan madaaluu baattan, murtiin isin murteessitan namumaan murtee fi yaaduma guyyarraa eegaltanii murteessaa ooltan ka hojiirra isin hin oolle taate, rakkoo gurguddootu isin mudata. Murteessuu keessan mataan keessan isinitti hima, murtii teessan hojiirra oolchuu dadhabuun ammaas isin miiti. Isin dadhabsiisti. Isin rakkisti. Hojiirra hin oolchine, mana hojiitis hogguu dhaqe nagaya namaan kannu, bakka hojiittis yoo mana barnootaa dhaqees wannan kannu. Hojii manaa tee ta sirritti hojjachuu qabdu kan hojjatin, ka hin dalagin, achi dheeysee murteeysee barachuudhaaf.